Galee dhufanii seenaa jennaa har'aa soo rabbii jira boo. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ahbaabii fillah. Har'aan tana unnoo gaara dhangaggoo bira jirra gaaboo anaa fi Eeman jaalallee wayyaa wana wajjin. Sirraa hin kabaladha jaa guutii. Gaara dhangaggoo laalaamee bayyan kiyya uumaa rabbii. Maasha Allah tabaarakallah. Inna fi khalqi samaawaati wal ard. واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب جي ربي نونوتي ميلا لا غارو مكانا يا بوليين كيا كإسلاما kanarra hunnooti rabbiin subhaanahu wa ta'ala amaanaa kaayeetii baadhachuu hin dandeenyuu je'eetiti anaa fi isin miskiinota kanaatu baadhate. Rabbiin amaanaa makluuq amaanaa isaatii fi amaanaa makluuqaatu warra eegu rabbiin waa godhu obboleeyyan kiyya ka islaamaa. Imala nu wajji tura har'aan tana insha Allah muhaadaraa hararitti godhuuf deemnaati. Aymanis daakis ni jira obboleeyyan kiyyaas ni jira warri na yaame isaanii Umar irratti salaammadhu gaa otto salaamu alaikum. Otto asiqiite assalaamu alaikum jee haasa maal taate isa. Warahmatullahi wabarakatuh. Aya me du'aa ta'uu godhaaf gaa Yusuf du'aa ta'uu godhaaf me obboleeyyan keenya warra Suudii jiru warra rakkachuu jiru du'aa godheef gaa maal. Yaadaan muraada. Hin sodaatin gaa maali rabbii dharraa nu haa baasu hin jettu. Warra Suudii jiru hundaa'u rabbi hidhaarra rabbi nu haa baasu. Kan rakkate hundaa'u rakkoo rabbi haa baasu. Yaadaan muraada keenya rabbi nu haa guutu. Karaa keenya karaa gaarii rabbi nu haa godhu. Warra nagayaan dhaqee nagayaan galu rabbi nu haa godhu. Muhaadaraa har'a godhamtu irrattis warra irraa qodatee itti dalagatu rabbi nu haa godhu. Du'aa teenya rabbi nu raaqee balu. Beeki subhaana rabbika. Dardara hunda rabbi riskitti kan Shabaaban hundaa'u rabbi haa buusisu. Shabaabaa tana miila shi godhiif. Kana wali takkaan sii maqaa boonnoo ilaala. Ifuma biratti qabi nuti lachuutu ni geessi. Wanta tana ni sodaata. Yaa wanta akkan sodaatin. Homaa takka sodaatin. Kada barii takka viidiyoo takka hoo aruusa takka dheeneetitti laayivii seenee nama hedduun laale. Ayyee. Ii unnuuti isa faatu jee'uu takka namuutu ofar itti taatee jee rabbi ofar itti nurraa qabu. Ii dardaraa fi shamarran warra ati teetii fuutee jirtaa miti. Daftee jira. Warra hin fuunee fi shamarra teenyaafis tan heerumneef du'aa godhiif haa jaarsa saalee rabbi isin haa baasu jeeti. Warra hin fuudhin haawwattan keenya dhalaalee keenya obboleeyyan keenya rabbiin jaarsa gaarii rabbi isiniif haa kennu. Amiin. Dardara keenyaas jaartii gaarii rabbi isin haa kennu. Amiin. Dura dura isin qaceelchee jaartii qaceelte rabbi isin haa kennu. Amiin. Dhalaa teenyaas nuuf haa qaceelchu nullee haa qaceelchu. Amiin. Nu lachuu waliif nu haa qaceelchu. Amiin. Riskii isa ceette rabbi nutti haa kennu. Amiin. Kan hin dhumne rabbi nutti haa kennu. Rabbi ni danda'a fuula namaa nu dhaabin. Amiin. Keessaafuu guyyaa aruusaatiinis fuula namaa nu dhaabin. Amiin. Guyyaa aruus baatiinis fuula namaa nu dhaabin. Amiin. Ni danda'a laaftu nu haa fuusin. Amiin. Naannoo maaf dhufanji. Jaartii wajji quraana qaraanu rabbi nu haa kennu. Ta quraana nu qaraasiftee nuti sirraa rabbi nu haa kennu. Amiin. Jaartii qaceelloo rabbi sodaatu rabbi nu haa kennu. Ta halkan nu dura kaatee dhaabbattee nullee kaastee nu dhaabbistu rabbi nu haa kennu. Ta jannata keessatti wajji fuunu rabbi wajji aarii raagoon rabbi nu haa kennu. Ta rahaa addunyaatti illee boonsitee shat gootu rabbi nu haa kennu. Jaartii shat shat jettu rabbi isin haa kennu. Wanta sanniin sodaata rabbi nu haa kennu. Achi keessaa yoo takka si feete hoo lammata yoo feete hoo. Aishaan xiyya na Nama dhiiftu. nama ay akkamitti. Ay lammata tafeetu jira bar. Aboo jaartiin qabaa odoo jettuuni laa ana lammata ta jettu jira amma lammata yoo harkatte hin feetu ati. Hin fedhu Aishaa xiyya malee. Aya Aishaadhaaf dhaamsa qabdu dabarsiif. Aishaa xiyya umrii dheertuu rabbi si haa kennu. Aruuza addunyaarra wajji teenya malee ka jannata keessatti wajji teenyu. Saniin hamileen eegaa warra asirra kheyrii dalagatee jannata keessatti aruuza wajji taa'ee isaan miizee keenya aruuza jannata keessa wajji taa'u rabbi nu haa godhu. Umrii xiyya fayyaa rabbii jee lubbuu xiyyaa jee qalbii keessaa si malee dhalaa biraa akkaan hin jaalanne siin jaaladha umrii xiyya fayyaa naa jiraadhu. Aya maal nu dhaamta maal nu dhaamta jee kana. إن الله إذا أحب فلان نادى في السماء يا جبريل إني أحب فلان ابن فلان فأحبه. فينادي جبريل إلى ملائكة السماء ملائكة سميت جبريل يا ميتي يا ملائكة إن الله عز وجل يحب فلان ابن فلان ربي سبحانه وتعالى قرباخ نجالتي جرا فأحبوه جان جبريليس جبريليس يقوني في ورخنا في مي ورخني سجالة ملائكوني وردت شي تقل لبنيتي وردت شي خنوم دان أكي سجالة تقولن شيخ ينتيس نجالنا ربي سجالة ربي جالت يا أبو أبوكم والله والله ربي isaaf jettana jaalatanii. ربي سجالنا. Awwa tana waan agarree hoo jaalala kana. Aya shee kana du'aa takka itti nu godhi gaatis. Warra بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا ربي ورا ركتي جرو كوباس. يا ربي نما خينيا خ سعودي عربية ركتي جرو كوباس. Yaa Rabbi khayidhaa jiru rakkoo baasi. Yaa Rabbi nyaanne hin dhuyne rakkoo keessa jiran yaa Rabbi oowwinuu fite yaa Rabbi oowwa san keessaa baasi. Yaa Rabbi rakkina san keessaa baasi. Yaa Rabbi nagayaan karaa khayriitiin yaa Rabbi karaa biyya isaanii deebisi. Yaa Rabbi karaa biyya isaanii deebisi. Yaa Rabbi riskii itti kannii deebisi. Yaa Rabbi riskii barbaada achi kutan yaa Rabbi riskii isaanii kannii fi deebisi. Yaa Rabbi asin nama beeksisee asit dalagatee riskiin isaa akka as jirtu beeksisi. Yaa Rabbi akkuma biyya isaanii keessa guddatan yaa Rabbi godhe. Yaa Rabbi nutillee nu fuusisi. Yaa Rabbi fuudha feenaa nu fuusisi. Yaa Rabbi nu fuudhi. Yaa Rabbi afran qaqqaalii jette san nu kan. Yaa Rabbi afran qaqqaalii jette san nu kan. Afran qaqqaalii tumman. Afran tokko mana bal'aa, jaartii saaliyaa, yaabbii gaarii, ollaa gaarii. Yaa Rabbi afran gaggaarii kana nu kan. Yaa Rabbi afran badaa kanaas nurraa qabi. Yaa Rabbi afran badaas nurraa qabi. Yaa Rabbi hee nurraa qabi. Yaa Rabbi jaartii saaliyaa isa kadhannaa haafiza tasubii khayya yaa jaarsa khayya salaateettee subiis nu kaastu nu godhe. Yaa Rabbi khayyi leelii dhaabbannaa tanuun jettu yaa Rabbi nu kan. Yaa Rabbi ta khayyi leelii dhaabbannaa jettu nu kan. Yaa Rabbi hee ka wal jaalatee Rabbiif jecha wal jaalatee wal fuudhus nu godhe. Yaa Rabbi ka Rabbiif jecha wal jaalatee wal fuudhus nu godhe. Yaa Rabbi nama Rabbiif jecha waa hunda walii dhiisus nu godhe. Yaa Rabbi karaa keenya karaa khayrii nu godhe. Yaa Rabbi karaa keenya karaa khayrii nu godhe. Yaa Rabbi jannataas nu kanne. Yaa Rabbi sheekha keenya kana umrii nu dheeresse. Yaa Rabbi umrii nu dheeresse. Yaa Rabbi jaalala isaatiif ilaa as dhufne inninis jaalala keenyaaf nu hojii deemu jira. Yaa Rabbi jaalala nu ijai. Yaa Rabbi warra guyyuu akkana wal dhufee wal ziyaaru nu godhe. Yaa Rabbi umrii isaa nu dheeresse. Yaa Rabbi warra keenyaas nu qajeelche. Yaa Rabbi nullee warra keenyaaf nu qajeelche. Yaa Rabbi nu qajeelche. Yaa Rabbi hiyya si dhaammanne egaa fuudha feenaa riskiis nu kanne nu fuusis. Yaa Rabbi riskii nu kanne nu fuusis. Yaa Rabbi yaa Allah yaa Rabbi ilmaan kan qabnes lakku lakkuutti kan. Yaa Rabbi nama ilmaan hin qabne lakku lakkuutti kan. Yaa Rabbi ka ol fuudhee ilmaan ganaa ilmaaniif niyyatee jiru jira yaa Rabbi lakku lakkuutti kan. Yaa Rabbi hiyya si dhaammanne adaraa yaa Rabbi kan. Yaa Rabbi hiyya bakka itti deemnu kanaas nagayaan nu galchi. Yaa Rabbi hiyya nagayaan nu galchi. Subhaana rabbika. Obboleeyyan kiyya gaa akkatti agartanii unnuuti ka daawwannaa tana mee takka awoo garsiisin gaara kana agaran san booda umaritti kanen. Abshir nu cufaaf innoo godhamo. Laalaa mee obboleeyyan kiyya ka islaama akkatti dasyo. Mee laala. Waawoo biyya keessanitti rabbi nagaan isin haa deebisu wallaahi. Alhamdulillah wassalaatu wassalaamu ala rasuulillah wa ala aalihi wa ashaabi ajma'iin. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa warra Su'udii hidhaa keessa jirtan cufaatu rabbiin hidhaa sanirraa isin baasee biyya keessanitti rabbiin nagaan isin haa deebisu. Haala isinii gammachuu qabu, isinii fayyaa qabu, isinii horii qabu, isinii iimaana qabu, isinii sodaa rabbii qabu. Maatii teessan haala isaan fayyaa qabaniin rabbiin nagayaan biyya teessanitti isin haa deebisu. Biyya teessan tanaas rabbiin ni danda'aati. Biyya teenya tana bareedduu tana rabbiin nagaya nuu godhee nutii gammachuu qabu rabbiin wal nu haa agarsiisu obboleeyyan kiyya islaamaa. Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru waan takkaan kaniin isin gammachiisu dagdagaa ka hin taane. Akkanumatti mujaamala cal jenneetuma du'aa'ii fi maarree odoo hin taane dhugaa. Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru biiti teenya biyya bareeddu nagaya kadhadhaaf isin achi jirtan nutis warri imalarra jirus hogguutu yeroo dirree dawaa jirrus numa kadhannaa yoo biiti teenya nagaya taate wallaahi wanni hin jirre hin jirtu humaa takka hin sodaatina. Ani daa'ii cufaatiin beeka warra Ameerikaa, Kanadaa, Awustiraaliyaa jiru, Su'udii warra jiru. Itoophiyaa dhufanii da'waa ammaan tana nuti rahmata rabbiitiin beekumsa keenyaan maletti kanuma dilaawaa taane godhu jirru kana dhufanii da'waa akka godhan ani asitti akka godhuu fedhan abdiin qabaan isiniin jaa. Isinis yoo achirraa dhuftan humaa takka hin sodaatinaan isiniin jaa wallaahi dalagaanis ni jirti. Keessaawuu waan xiqqoo takka saabbattanii maallaqa qabaannaan obboleeyyan kiyya islaamaa dalagaa ajaa'ibaa babbareedduutu jiraan isiniin jaati. Rabbii yaadaa muraada keessan isiniif haa guutu haajaa teessan tafacaate walitti isiniif haa qabu. Obboleeyyan keenya warra biyya Su'udii jiru isaaniin hangafee nama hidhaa keessa jiru cufaatu hidharraa baasee rabbiin nu haa gammachiisu yaadaa muraada isaanii nuuf haa guutu. Obboleeyyan keenya warra hin fuunes rabbi haa fusisu. Wannooti du'aa'ii tana nuu kadhadhu ja'aniiti rabbi isaan haa fusisu. Dardara islaamaa cufaatu ka hin fuune rabbi haa fusisu. Jaartii saalihaa rabbi isaan haa fusisu. Aboo qashti qushummee bareedduu ta isinin arrabsiisne rabbi isinitti haa kennu. Shamara islaamaa cufaatu jaarsa saalihaa ka isaan hin daarsine, ka isaan hin hinaarsine, ka isaan gubbaan ta biratti ija hin qaarsine rabbi itti haa baasu. Warra fuudhee ilmaan hin qabaanne immoo rabbi ilmaan isaaniif haa kennu. Warra fuudhee ilmaan hin qabaanne rabbi ilmaan isaaniif haa kennu. Ta heerumtee ilmaan hin qabaanne rabbiin ilmaan saalihaa isiniif haa kennu. Warra ilmaan qabdan ammoo ilmaan keessan dasii ija keessanii rabbi isin haa godhu. Nu eegu jiraniiti gaa jaalowwan kiyya arraan tana nu waliin tura muhaadaraas yeroo xiqqoo booda inshaallah wal agarra. Wallaahi rabbi jechaan isin jaaladha isinis du'aa nu cinaa jiraadhaan isin jaa dhaamsi isin yaafe wallaahi deemnu. Akkas yoo isin cufaatu isinin jaaladha. Isinin jaaladha, isinin cufaa. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ammaaf asumatti dhaabnaa jaalowwan kiyya islaamaa wa akhiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.